Shamaa akkam nagaa jirtu ani Yoobsaan Abbabeeti. Yoobsaan Arguu YouTube channel like, share, subscribe gochuu hin dagatina. Eeyyeegaa akkuma yeroo darbee barnoota sirna gadaa kutaa 8ffaa boqonnaa tokko barannoo tokko kaasnee hanga boqonnaa 8 barannoo 8ffaa mata duree Gadamooji jedhutti kan waliin ilaalle ta'a jechuudha. Eeyyee har'a immoo boqonnaa 9ffaa barannoo 9ffaa dhahaa kan jedhu kan waliin ilaallu ta'a jechuudha. Isin gaa Yoobsaan Arguu YouTube channel like, share, subscribe gochuu qofa hin dhibaayinaa. Hiriyoota keessaniifis share godhaa. Eeyyee boqonnaa 9 dhahaa kan jedhu waliin ilaalla. Eeyyee dhahaa jechuun sirna gadaa keessatti yeroon iddoo guddaa akka qabu kan nu barsiisuuf kan nu hubachiisudha. Sababni isaa gadaan mataa isaatiiyyuu bu'uura yeroo ni qabaata. Yeroo jechuun immoo dhahaa yookiin immoo achi keessatti kan hammatamu sa'atiirraa kaaseetu jechuudha. Yeroo irraa kaasnee kan guyyaa, torbee fi ji'a ittiin lakkoofnu yookiin ittiin beeknu dhahaa jedhama. Kanaatiif dhahaa kan jennu yeroon iddoo guddaa akka qabu kan nu barsiisudha jechuudha. Oromoon tooftaa yeroo itti lakkaa'an kan dhahaa jedhamu qabaata. Dhahi Oromoo akaakuu dhahaa addunyaa kanneen addeessaa fi urjii irratti hundaa'an irratti illee kan inni maal ta'ee jirudha hundaa'uudhaan dhahamu yookiin immoo kan inni ilaalamu jechuudha. Oromoon haala teessuma urjii fi ji'a irratti immoo maal godha hundaa'uun guyyaa ji'aa fi waggaa hedataa jedha yookiin ittiin adda baafataa jechuudha. Warreen kana sadanii maal ilaaluutiin urjii fi ji'a ilaaluutiin jechuudha. Haala guddina isaanii fi haala xiqqeenya isaaniitiin kan inni adda baasu jechuudha. Akkaataa dhahaa Oromootti kan himamu yookiin kan dhahaa kana dhahu ayyaantuu jedhama. Namoonni dhahaa Oromoo yookiin immoo kan guyyaa, kan torbee fi kan ji'aa kana kan namatti himan yookiin kan dhahaa kana hedanii ilaalanii ayyaantuu jedhamti. Ayyaantuu jechuun namoota kennaa qaban yookiin immoo namoota yeroo darbe keessatti kan nuti ilaalle kadhatanii yookiin eebbisanii qaqqabsiifachuu danda'anii fi waaqayyotti dhiyoodhaa warreen jedhaman gosa hunda keessaa kan filamtee jirtu ayyaantuu kan jedhamu kanatu dhahaa jechuudha. Ayyaantuu jechuun waa beekaa yookiin waa beekaa jiruu fi jireenyaa jechuudha. Waa beekaa kan nuti jennu immoo isaa warra falfaltuu osoo hin taane baroota jaarraa 16ffaa hanga jaarraa 19ffaatti ayyaantuun kan hin falfaltuu ishee hin taane yookiin ishee wantoota dhibaara adda addaa hojjettu osoo hin taane kan hawaasni jaallatu kabajuu fi kan hawaasa kana kabajuu ture jechuudha. Adeemsota yeroo ammaa kana garuu ayyaantuu namni jedhamu akka waa beekaa yookiin akka falfaltuutti ilaalama. Inni sirni gadaa garuu falfaltuu hin qabu. Nama ayyaantuu jedhamu nama kennaa qabutu sana hojjeta ture jechuudha. Kanaani gaggeessuutiin maal jedhaa waaqni hayyoomse yookiin immoo namni ayyaantuu ta'u nama waaqni hayyoomse waan ta'aniif waan darbe ni mil'atu yookiin ni hubatu waan amma ni argu waan egerees maal godhu ni raagu jechuudha. Ni raagu yookiin himuu danda'u jechuudha. Isaan kun warra waaqayyo ayyaanomse yookiin immoo kennaa addaa kenneefi jedhameetu beekamu jechuudha. Haala kanaan hariiroo urjii addeessa yookiin immoo baatii ilaaluutiin illee kan marsan godhanii guyyaa yookiin ayyaana ji'aaf baraa kan isaan ittiin himan jechuudha. Oromoon falaasama baraa hedachuu kan inni jalqabe yookiin kan inni kalaqate guyyaarraa kaasee ji'aa fi baraa jechuudha. Kan inni ittiin lakkaawwachaa ture irraa eegalee jaarraa dura yookiin immoo jaarraa hedduu dura osoo dimokiraasiin ammayyaan dhufiinii fi warreen adii sirna ittiin barri lakkaa'amu kana osoo isaan hin kalaqiin durallee maal godhee itti fayyadamaa ture kalaqee itti fayyadamaa ture jechuudha. Kanaaniif immoo dhagaan yookiin immoo mala hedannaa kanaaf kan isaan ittiin fayyadamaa turan Booranatti fayyadamaa kan ture keessaa ragaadha jechuudha. Ragaan kun immoo dhagaan kallattii urjiilee dhahaa salphaatti ilaaluun guyyaa ji'aaf bara himuuf itti gargaaramaa turan kun maal jedhama? Naamoraa Tungaa jedhama. Eessatti argama naannoo har'a naannoo Gujiitti kan dhagaawwan argamanii jechuudha. Dhagaan kun maal jedhama? Hedannaan Oromoo yookiin immoo sirna gadaa ayyaantuun himtu kuni Naamoraa Tungaa jedhamuutiin kan beekamudha jechuudha. Kanaatiin dhahi kun waggoota hedduudhaaf baroota hedduudhaaf tajaajilamaa ture jechuudha. Isaanis immoo kunoo gosa kana yookiin immoo gosa dhagaawwan kanaatiin kan isaanii urjii fi addeessa
ji'a laalanii ittiin himaa turanii jechuudha. Kunoo warreen dhagaawwan kanaatiin dhagaawwan kun maal jedhamu jechuudha. Naamuraa tuungaa kan jedhamuun tajaajilamaa turanii jechuudha. Kanaatiin dhagaawwan kanaa fakkaattiidhaan yookiin immoo ayyaantuu qofatu kana himuu danda'a guyyoota kana yookiin baroonni kun bara akkasiitti jedhanii isaan qofatu himuu danda'a malee namni hundi yookiin hawaasni kun hundi kana raaguu hin danda'u yookiin immoo himuu hin danda'u jechuudha. Kanaaf warreen kun warreen ayyaantuu jedhamaniitu beekamu jechuudha. Egaa naamuraa tugaa jechuun kun immoo maal jechuudha? Naamuraa tugaa jechuun dhagaa yookiin immoo dhagaa uummataa jechuudha. Dhagaa uummataa jechuun waan uummata kanaa bakka bu'ee yookiin immoo ayyaantuun bakka buustee ittiin guyyaa ji'aa fi bara kan ittiin hedatanidha jechuudha. Kan ittiin himan yookiin kan ittiin adda baasan naamuraa tugaa jenneerra jechuudha. Dhagaawwan amma gararraatti ilaalle. Naamuraa tugaa jechuun immoo dhagaa uummataa jechuudha. Dhagaa uummanni itti tajaajilamu yookiin dhagaa hawaasaa jechuudha. Dhagaan kun kaaba Keeniyaa keessatti kan yeroo maal ta'e yeroo har'aa immoo yeroo har'aa haalli kan inni argamu jechuudha. Kaaba Keeniyaa naannoo hara Turkaanaa Booranni jiraatutti argamaa jechuudha. Yeroo har'aa kanayyuu naannoo Keeniyaa keessatti Oromoota naannoo Keeniyaa keessa jiranii yeroo har'aa kana afaan Iswaayilii baay'inaan dubbachuutiin warreen beekaman jechuudha. Uummata damee kush ta'anillee naannoo sana keessa har'allee naamuraa tugaa dhagaa jedhamu kanallee kan fayyadamaa jirantu jiru jechuudha. Kunis immoo utubaa dhagaa yookiin immoo dhagaa dhaabbataa 19 kan qabuu fi kallattii urjiiwwan torbaatti galagalee kan argamudha jechuudha. Eenyutu naamuraa tugaa kuni yookiin immoo kaaba Keeniyaa naannoo hara Turkaanaa keessatti naannoo uummanni Booranaa qubatanii jiran keessatti kan argamu jechuudha. Haalli kunis immoo Oromoon osoo teekinooloojiin ammayyaa hin jalqabiin durallee maal gochaa turaniiru mala kana hedachuun kan isaan gargaaramaa turanillee argisiisa jechuudha. Haala hidhannaa kana keessatti immoo dhagaaleen kuni kallattii urjiiwwanii maal godhu argisiisuudhaaf kan isaan fayyadan yookiin kan isaanii gargaaranidha jechuudha. Kanaaf kana ittiin immoo urjiileen kunis kanneen akka maal jedhaman laamii, buusaan, algaajimaa, bakkalcha, arbaa, gaadduu, urjii wallaa fi baasaa jedhamaniitu kan isaan beekaman jechuudha. Eessa keessatti naannoo Booranaa keessatti. Gujii keessatti illee akkasuma maqaa adda biraa qabaataniitu tajaajilu jechuudha. Gujii keessatti immoo maal jedhamanii tajaajilu? Urjiileen kun walaa buusaan urjiilee torban yookiin immoo urjiilee torban qonyee jedhamanii kan beekaman jechuudha. Warreen gararraatti ilaalle warreen akka bakkalchaa, arbaa, gaadduu, buusaan, algaajimaa warreen kan jedhan Boorana keessattidha jechuudha. Boorana keessatti yeroo warra kana ta'anii Gujii keessatti immoo walaa fi buusaan urjiilee torban qonyee jedhamuutiin kan isaan ittiin hedatanidha jechuudha. Kanaaf hedannaa kana keessatti baroota teekinooloojiin hin jirreyyuu ittiin hedatamaa yookiin immoo ittiin ilaallatamaa akka turedha jechuudha. Inni kan biraan egaa haala dhahaa torbee yookiin immoo guyyaa kan ittiin ilaallu ta'a jechuudha. Guyyoonni dhahaa kun egaa haala kamiin himamu yookiin haala kamiin hedatu yookiin immoo guyyaan kun kanadha jedhanii kan isaan ittiin beekan jennee yeroo ilaallu Oromoo hariiroo addeessaa fi urjiilee jennee gararraatti akkuma ilaalle hariiroo addeessaa fi urjiiwwanii yookiin uumama irratti hundaa'anidha kan isaanii guyyaa himuu danda'an jechuudha. Addeessi ji'aa naanna'ee maal ta'a? Naanna'ee baha. Addeessi immoo yoo baatus maal taati? Boca adda addaa horatti jechuudha. Boca kanaan kan isaan maal godhani? Kan isaan himanii jechuudha. Urjiileen immoo ji'aa gara ji'aatti kallattii jijjiirratti yookiin kallattii jijjiirrachuutiin addeessa marsanii yeroo isaan bahan illee ni himamaa jechuudha. Kanaatiin kana ilaaluutiin maaltu himaa? Ayyaantuuti himaa jechuudha. Namni hundi ilaalee adda baafachuu hin danda'u. Ayyaantuun garuu kana jaarsolee waliin ilaalaniitu himuu jechuudha. Yeroo wal qabatu waan ta'eef immoo ji'a tokko guutuu maal ta'a? Ji'a tokko guutuu guyyaa guutuutti bocaa fi kallattii garaagaraa argisiisu jechuudha. Yeroo isaan boca kana agarsiisanis guyyaa ittiin himuudhaaf boca sana ilaalaniitu guyyaa kana ittiin ilaalanii walitti himaa deemu jechuudha. Adeemsi kunis waggaa tokko keessatti guyyoota 360 wal jijjiira jechuudha. Osoo dimokiraasii yookiin immoo teekinooloojiin ammayyaa biyya kana galee itti tajaajilamuun jalqabiin iyyuu sabni kuni maaliin tajaajilamaa tureera jechuudha. Urjiilee fi addeessa kana guddachuu ishee fi xiqqaachuu ishee yookiin boca ishee kana ilaaleetu waggaa kanatti hojjeta fayyadamaa tureera jechuudha. Waggaa inni keessatti qabu keessatti immoo guyyoota meeqa qabaadheera? 360 jechuudha. Yeroo har'aa kana inni kan addunyaallee 5 moo 6 yeroo tokko tokko 5 yeroo tokko tokko immoo 65 64 taati jechuudha. Kana 5 yookiin immoo sana qofa kalaqaniitti dabalanii ala sabni kun kanaan tajaajilamaa tureera jechuudha. Kanaafuu kana keessatti iyyuu hariiroon baatii urjiilee kuni guyyaa guyyaan maal ta'u jijjiiramaa deemu jechuudha. Bu'uura kanaan Oromoon itti tajaajilamaa ture. Ayyaantuun kallattii boca urjiilee fi baatii ilaaluun immoo guyyaa tokko ji'a waqtii fi bara
kan himuu isa dandeessan immoo warreen kanadha jechuudha. Sababni isaa xiqqaachuu ishee, guddachuu ishee, diimachuu ishee fi addaachuu isheedhaan illee kan isaan adda baasaa turanidha jechuudha. Ta'us muuxannoo yeroo dheeraa waan barbaaduu fi hordoffii waggaa guutuu fi kan yeroo dheeraa barbaadudha jechuudha. Sababni isaa mallattoo kana argachuudhaaf yeroo hedduu fi waggaa hedduu yookiin immoo ji'oota torbanoota hedduu isaaniitti fudhataa jechuudha. Sababni isaa qoosaatti hin ilaalamee ayyaantuun kun yeroo tokkotti adda baasuu waan hin danda'amneef waggaa guutuu fi kan yeroo dheeraa barbaadudha jechuudha. Kanaatiin kan isaanii barri kun bara akkasiiti yookiin immoo barri kun bara akkasiidha kan isaan ittiin adda baasaa turanii jechuudha. Haa ta'uyyuu garuu teekinooloojiin ammayyaa osoo hin jiraatiin sabni kun dandeettii akka kanaa ilaalee waa walitti himuu yookiin immoo waa wal barsiisuu ni qaba ture jechuudha. Haalli eeddannaa ayyaanaa inni biraan immoo haalaa fi boca addeessaati. Haala ishee yookiin immoo haala ishee ittiin baate, karaa ishee ittiin baatee fi bocni ishee maal akka fakkaatu kan isaan adda baasanidha jechuudha. Kanaaf isheen itti baatetuun ilaalaa turan jechuudha. Addeessi guddataa adeeme immoo maal ta'ambasi adeeme erga goobanii booda yookiin erga lixuu kaatee booddee maal ta'a xiqqaachaa deemuu irratti illee hundaa'uudhaan kan isaan adda baasaa jiru. Akka fakkeenyaatti Gujii keessatti naannoo Gujii keessatti ayyaantuu wal ga'anii maal jedhu ji'i mul'attee jechuutiin wal gaafatu jechuudha. Yeroo kana ji'i jalqabaa maal jedhamti jechuudha? Lu'oo jedhamti. Ji'i jalqaba baatu lu'oo jedhamuun yoo taatu baay'ee xiqqoo fi nama hundatti kan hin mul'anne dhalleetii isheen jechuudha. Akkasumallee ayyaantuunis immoo maal goote jechuudha? Ishee kana namoota hedduu wajjin wal erga ilaalanii erga mirkaneessanii booddee eenyutu lu'oo kana jechuudha. Erga ayyaantuunis ilaaluun erga addaan baasanii booddee eeyyee mul'attee jechuu walitti himu jechuudha. Mul'achuu ishee agarsiisanii baatee nan dhabiinii. Jiini kun baatee yookiin bari'aa jira nan dhabiinii. Bayees hin dhabiinii. Yoo baate anis hin dhabu ati nan dhabiini. Jiini kunis immoo ifti ishee akka nuun dhabne nu hanqanne jedha. Ji'a nagaa nuu ta'ii, ji'a nagaa nuu buusi, ji'a nagaa nuuf taasisi, bara nagaa nuuf ta'ii. Bara nagaa akka isheen taatullee ni kadhatu jechuun eebbifatu. Kana booda ayyaana jalqabaarraa kan ka'uun hedachuun itti gargaaramu jechuudha. Haala boca ji'aa ilaaluun immoo guyyoota ji'a keessa jiranillee kan isaan ittiin adda baasanidha jechuudha. Hedachuutti immoo ji'a tokko guyyoota meeqa qabaatte jechuudha. Isaan keessatti ammas akkuma gubbaatti guyyaa 30 guyyaa 360 qabaatte as keessatti immoo jiini tokko guyyoota 30 qabaatteetti jechuudha. Guyyoota 30 qabaatteetu kan isheen maal taatu kan isheen ittiin tajaajilamtu. Gubbaatti waliigala waggaa keessatti 360 waggaatti yeroo naannoo ta'e adda baasanii kan ji'a tokko guyyoota immoo 30 ilaalanii adda baasu jechuudha. Guyyoota 30 kana keessaa immoo tokko hanga 15 kan jiran addeessa irrattidha kan isaan hundaa'anii ilaalan jechuudha. Guyyaa tokko kaasee hanga guyyaa 15tti kan jiru addeessaa yeroo ta'u kanaaf immoo dukkana jedhamu jechuudha. Ifaa fi dukkana guyyaan 15 ifa guyyaan 15 immoo dukkana ilaalanii kan isaan ittiin baasan. Inni kan biraan jiini lu'oo baatee immoo maal jedhamti? Gaafa guyyaa 15ffaatti maal taati? Ni goobanti jechuudha. Yookiin ni dukkanoofte jechuudha guyyaa 15ffaatti. Yeroo kana goobannis guyyaa 16ffaa eegaleetu maal ta'a jechuudha? Xiqqaachaa deemaa jechuudha. Kanaatiin kan isaan adda baasaa deemanii. Inni kan biraan immoo diimaa ta'uu isheetiin jechuudha. Yeroo isheen diimattu. Haala kanaan ji'a lu'oo gara goobanaatti maal taate? Guddachaa dhufte immoo maal jedhuuni gara diimaatti xiqqaachaa deemti jedhaniitu ilaalu jechuudha. Yeroo tokko guddatte yeroo tokko diimatte kanaatiin adda baasu jechuudha. Marsaa duraa yookiin ji'a haaraatti deebitee jechuudha. Yeroo isheen maal taatu? Yeroo isheen xiqqaattu jechuudha. Kunis jiini marsaa tokko keessatti jijjiirama haala kanaatiin kan isheen fidaa deemtu jechuudha. Jijjiirama kana ilaalaa deemeetu kan inni marsaa tokko xumuramuuf immoo guyyoota meeqatti fudhata jechuudha? Guyyoota 30tti fudhata jechuudha. Guyyaan 30 naannee wal ga'ee jennaan ji'a tokkotti xumuramee jedhaniitu argisiisu jechuudha. Ji'a tokko kan biraan immoo addaan baasanii beekuuf immoo marsaa addeessi irra jirtu urjiidhaa wajjin walitti maal godhu ilaaluun adda baafamaa jechuudha. Fakkeenyaaf haala hariiroo urjii fi ji'aa bu'uureffachuun maal godhu arsiin guyyoota itti dhiyaatu keessaa kan guyyoota lamaan dura ilaaluun ni danda'ama jechuudha. Naannoo Oromoo Arsii keessa jiran immoo ji'oota ishee lamaa yookiin immoo guyyaa lamaa jechuudha. Ishee dukkanaa fi guyyaa 15 goobana guyyaa 15 immoo ifa keessatti jechuudha. Kanaatiif haala sanaatiin adda baasaniitu kan isaan maal gochaa turanidha. Kan isaan walitti himaa turanidha jechuudha. Kanaani haala kanaatiin hariiroo ji'aaf addeessaatiin ilaalanii kan adda baasaa turanii kana warreen kana fakkaatti jechuudha. Gosoonni isaaniitiin adda baasanillee bifa wanni kana kan qabattuun jechuudha. Urjiilee yookiin immoo hinnikaa jedhaniitu illee adda baasu jechuudha. Urjiilee yookiin immoo kanneen jiini yeroo isheen guddattee baatu, yeroo isheen walakkaan baatu, yeroo isheen guutummaan baatu, yeroo isheen kallattiidhaan baatu, yeroo isheen diimattu jechuudha. Kun kallattii isaaniitiin adda baasaa deemanii jechuudha. Soonsa yookiin immoo soona kan jedhanillee soona.
yookiin immoo soonsa jedhamtee baati jechuudha. Maaliif gosa gosa isheetiin kan isaanii ittiin adda baasanidha jechuudha warreen kun. Kanaatiin inni kaa fi soonsaa kanaan adda baasaniitu jiini tokko guyyoota 30 qabdi, waggaan tokko immoo guyyoota 360 qabaatti jedhanii kan isaan ittiin lafa kaa'anii tajaajilamaa turanii jechuudha. Inni kan biraanii akka dhaha Oromootti ji'a tokko keessa immoo guyyoonni meeqadha? 29.5 kan jedhamullee ni jira jechuudha. Ammas guyyoota sana keessatti 29.5 adda baasuutiin illee ni kaa'u jechuudha. Guyyoonni sun gaa tokko tuqaa yookiin immoo halkan dukkanaa'uudhaaf jechuudha deebitee. Ji'a tokko keessa guyyoonni 29.5 kan jiran yoo ta'u waggaa tokko keessatti ji'oota 12tu jiraata jechuudha. Waggaan tokko ji'oota 12 qabaata. Guyyaa 360 fi jiini tokko immoo 30 qabaachuutiin kan isaan adda baasanii kaa'anidha jechuudha. Waggaa tokko keessa immoo maal jedhaniiru gaammasii guyyoota 356tu jira jechuudha. Illee maal godhaniiru kan isaan ittiin adda baasaniiran jechuudha. Ji'a tokko keessa kan jiran hundi immoo maqaa mataa isaanii qabu yookiin immoo dhahii Oromoo kuni mara biratti wal fakkaataa kan ture yoo ta'e illee bal'inaa fi haala teessuma lafaarraa kan ka'uun immoo ayyaanotaa fi torbaniin adda adda ta'u jechuudha. Maqaan isaanii walirraa fageenya hawaasichaatiin yookiin immoo bal'achuu hawaasichaatiin kallattii adda addaatiin yeroo wal taasisan maqaan isaan ittiin dhaha kana waammatan immoo garaagaradha jechuudha. Sababni isaa iddoo muraasatti akkaataa isaan ittiin waaman yookiin ittiin gargaaraman garaagara ta'a jechuudha. Fakkeenyaaf gabatee armaan gadii keessatti yoo ilaallu naannolee tartiibaan kunooti Arsii, Boorana, Gujii, Ittuu kan jennee jennu keessatti gaafa ilaallu sadan isaanii keessatti iyyuu maqaa wal fakkaatu ni qabaa ni arganna. Maqaa walii fakkaannis ni arganna jechuudha. Sababni isaa immoo walirraa fageenya irraa kan ka'e kaasanatti bakka inni yoo Arsii keessatti jenne Boorana keessatti immoo Bitaa Qaraa jedhama. Gujii keessatti Shalbaanaa Deettii jedhama. Ittuu keessatti immoo Bitoo jedhama jechuudha. Arsii keessatti ammas Soonsa yoo jedhe Boorana keessatti immoo Bitaa Lamaa jedhanaani. Gujii keessatti Karaabicha. Ittuu keessatti Taalboojii, Algaajimaa, Gardaadumaa. Ammas deebi'ee immoo Boorana Gujii keessatti iddoo tokko ta'utti immoo Gardaadumaan Gujii keessatti Boorana keessatti tokko Algaajimaa illee iddoo biraatti kan iddoo tokko ta'uu qaba. Akkasuma Ittuu keessatti amma Buusaan jedhama jechuudha. Arbaa, Soonsaa, Buusaawwaa Qaraa, Goobaa Jireessaa jedhameetu kan isaan ittiin waamamanidha jechuudha. Kanaaf garaagarri isaanii maqaan isaanii yookiin immoo haala bal'ina laficharraa kan ka'een garaagarummaa akkasii ni qabaatu jechuudha. Warreen hundi isaanii iyyuu tokko tokko isaaniitiin jechuudha. Haala kanaatiin bakkeen adda addaatti ilaaluu yookiin immoo addaan baasuu kan nuti dandeenyudha jechuudha. Kan ji'oota guyyoota ji'aa 27 qofa waan ta'eef immoo maal godhu ammasii akkuma 29.5 jenne sana addana keessatti immoo ji'oonni yookiin immoo guyyoonni ji'a keessa jiranii 27 waan ta'eef guyyoonni ji'a keessaa jiran osoo hin dhumiin maal ta'u maqaan guyyootaa dhumuu jechuudha. Maqaan guyyootaa waan dhumanii fi kunis immoo guyyoota sadan hafan keessatti maal godhu guyyaa sadan hafan deebisaniitu sana bakka buusuudhaaf yookiin immoo haala isaan ittiin waaman yookiin immoo maqaa warreen dursaa turan irraallee itti fudhatanidha jechuudha. Hafan wayyuu jedhamu yookiin immoo guyyaa nagaa guyyaa qulqulluu jedhamanii waan waamamaniif maqaa hin qaban jechuudha. Maqaa hin qaban guyyoonni hafan immoo kunneen maqaa warreen maal jedhamanidha. Sadan irra deebi'uudhaan maal ta'u waamamu jechuudha. Maqaa jalqabaa irra sadantu irra deebi'anii waamu. Kanaaf 27 ta'a jechuudha. Kanaaf irra deebi'uudhaan hanga 30tti maaltu lakkaa'amu. Kanaafuu ji'oota hunda keessatti haalli kun tokko yoo ta'u hanga urjiin dhahaa fi addeessi waliin dhufanitti jalqaba ji'aa irratti guyyoonni hunda bilii yookiin maqaan isaanii irra deebiitiin waamamuuf dirqamu jechuudha. Yeroo kana immoo addeessi waliin dhufanii jalqaba ji'aa irratti guyyaa 2 yookiin 3 gidduutti darbuu danda'a jechuudha. Kanaaf haala dhahaa gujii kanaa ilaaluun immoo fakkeenyaaf kun as keessatti xiqqoo ishee inni xixiqqaatti illeeti ni ilaaluu dandeenya jechuudha. Guyyoota 30 jalqaba irratti 32 3 jalqabeera 4 jedheetu haga 28 29tti deema jechuudha.
Kun egaa tokkoffaan maal ta'anii jiru? Warreen jalqaba irra deebi'amanii ta'anii jiru jechuudha. Amma 28 ta'etu jira addanatti. Dhufee immoo gajja lammaffaa irratti immoo tokko kaasee haga 27tti waamameera. Sababni isaa tokko lama sadaffaarra irra deebiidhaan yeroo isaan waamamanii fi yeroo isaan irra darbanii kun akkanatti haadhaan kan bakka buusanii jiranii jechuudha. Warreen keessa hin jirre yookiin immoo irra deebii ta'anii jiranii jechuudha. Kun warreen diimatanii 28, 29, 30 maal ta'aniiru tokko lama sadii ta'anii deebi'aniiru jechuudha. Tokko lama warri kunis irra deebi'amanii jiru jechuudha. Tokko lama sadii irra deebi'amanii jiru jechuudha. Ji'a keessatti maal ta'anii jiru? Maqaan isaanii dabiliidhaan yookiin immoo irra deebiidhaan fudhatamaniitu fayyadamanii jiru jechuudha. Adeemsa dhahaa gujii keessatti bitaan yookiin ji'oota 12 keessaa kan guyyaa lamatti ta'uu fi sadii ta'uun lakkaawwamu qaba jedhanii achi keessatti illee deebi'anii akkuma warra gubbaa irratti ilaallee jechuudha. Haala kanaan bitaan ji'ootan araasaa jedhaman yookiin immoo arfaasaa jennu jechuudha. Arfaasaa, badheessa, caamsaa yookiin caansaa kanneen jedhaman jechoota loqodaa keessatti jechuudha fi adoolessaa warreen jedhaman illee maal ta'u jechuudha. Naannoo gujii keessatti kan isaanii ittiin waamamanii jechuudha. Yookiin immoo guyyoota lamatti ta'uuf sadii kan isaan ittiin ta'anidha jechuudha achi keessatti gujii keessatti jechuudha. Kanaatiin kan isaan ittiin waamaman yeroo ta'u bitaa qaraa kanneen jedhaman keessatti immoo bitaa qaraa. Warreen kun bitaan ji'ootaa yookiin yeroo ta'anii bitaa qaraa keessatti immoo fi bitaa eegee qofa ta'a jechuudha. Iddoo biraa keessatti immoo ji'oottan 8 hafan hagayya, birraa, adoolessa, sadaasaa fi qaamuu kanneen jedhaman illee ni jiraatu jechuudha. Akkasuma bitootessa, eebilaa fi waxabajjii kan nuti jennus maal ta'u jechuudha. Isaan immoo bitaa eegee fi bitaa qaraa jedhamanii xaafuu jechuudha. Bitootessa, eebilaa, waxabajjii. Warreen kun jechuudha. Isaan immoo bitaa qaraa fi bitaa eegee jedhamaniitu kan isaan waamaman jechuudha. Bitaa qaraa yookiin bitaa jidduu fi bitaa eegee keessatti illee kan taate immoo warreen kun deebi'anii ta'uu danda'u jechuudha. Kan warri kun immoo ayyaanonni ji'a tokko keessa kan jiran ji'oota arfan eeraman keessatti 28 yoo ta'anidha jechuudha. Akka chaartii ammaa keessatti ilaalle keessatti tokko lama sadii dheetu 27, 29 kanneen jedhu keessatti 28 yoo ta'an immoo ji'ootan 8 hafan keessatti immoo maal ta'u 27 ta'u jechuudha. 27 ta'uutiin kan isaan deebi'anii itti fufanidha jechuudha. Sababni isaa irra deebii maqaawwanii osoo maqaa jiiniin dhumiin maqaawwan waan dhumaniif maqaawwan irra deebi'anii yeroo sadii yookiin immoo maqaawwan sadiif dabalii waamamanii fi 27 fi 28 keessatti yeroo isaanii wal darraban yookiin walirra oolan ta'eetu waamamaa jechuudha. Kanaatiif ji'oonni kun ji'oota arfan keessattidha jechuudha kan isaan hirmaataman. Inni kan biraan dhahaa torbeeti jechuudha. Dhahaa torbee keessatti akkuma dhahaa guyyaa keessatti ilaalle dhahaa kana keessatti jiini tokko torbee 4 qabaata. Jiini tokko torbee 4 qabaata. Fakkeenyaaf akka hidhannaa ittuutti torbeen arfanis maal jedhamu dhaloota tokko addeessa goobanaa fi dukkana jedhamanii waamamu jechuudha. Naannoo kam keessatti? Naannoo ittuu yookiin immoo uummata ittuu keessatti jechuudha. Kanaaf kanaatiin kan inni ittiin waamamu jechuudha. 3, 4 jechuudha kun. Kan eessatti? Naannoo ittuu keessatti. Yaa jedhamu yeroo beekamu haala kanaan torbeen duraa maal jedhama? Dhaloota jedhama. Dhaloota keessa guyyoota meeqatu jiru? Guyyoota 8tu jiru jechuudha. Dhaloota kan jedhamu keessa guyyoota 8. Bitoo, taalbojii, buusaan, goobaa jireessaa fi algaajimaa jedha kan jedhamanii tokko isaanii kana gabateewwan gubbaatti ilaalle keessatti yookiin chaartii gubbaatti ilaalle keessaa irra deebitanii ilaaluu ni dandeessu. Warreen kana keessatti maal ta'anii jiru? Hundi isaanii haammatamanii jiru waan ta'eef jechuudha. Hararraa keessatti ilaaluu ni dandeessu. Inni kan biraan walaa fi irfii kan jedhamudha jechuudha. Jedhaman eessa keessatti? Torbee duraa yookiin immoo torbee dhalootaa kan jedhamu keessatti kan ilaalamu yookiin immoo kan ittiin waamamu dhahaa torbee keessaa jechuudha. Baasa duraa kan jedhamu keessaa immoo yookiin torbee addeessaa kan jenne keessatti torbee addeessaa isa lammaffaadha jechuudha. Torbee addeessaa keessaa immoo guyyoota 6 qabaata. 6 kana keessaa immoo inni tokkoffaan baasa duraa jedhama. Inni lammaffaan baasa boodaa caarrittaa kan jedhamudha. Fi akkasuma araa salbaanaa kan jedhu illee ni jira jechuudha. Duurettii fi dullattii jedhamaniitu 6 kanatu jiru jechuudha. Eessa keessa? Kanii torbee addeessaa keessa jechuudha. Torbee addeessaa keessa inni tokkoffaan baasa duraa, baasa boodaa, caarrittaa, araa salbaanaa, duurettii fi dullattii jedhamaniitu jiraatu jechuudha. Inni kan biraanii goobanadha jechuudha. Isa sadaffaa yookiin immoo torbee sadaffaa jennu keessatti immoo
torbeen sadaffaa keenya immoo maalidha? Goobana jennaanii jechuudha. Goobana keessatti immoo yookiin torbeen sadaffaa keenya kan innis akkuma warreen sanaa ja'a wal keessatti qabatanii inni kun immoo torbeen sadaffaan kun immoo guyyoota torba of keessaa qabataa jechuudha. Torba yookiin guyyoota torba kan inni of keessaa qabatu tokkoffaani gardaadumaa jedhama. Tokko tokko warreen kana chaartii yookiin immoo gabatee gubbaatti ilaallee dabarreera jechuudha. Gardaadumaa, kurbicha, soonsa, rurruma, lumaasaa fi qadaadannaa jedhama jechuudha. Warreen kun kan eenyuti jechuudha? Torbee sadaffaa. Torbee sadaffaa goobana kan jennu keessatti jechuudha. Gardaadumaa, korbicha, soonsa, rurruma, lumaasaa fi qadaadannaa jedhama jechuudha. Inni arfaffaan torbee arfaffaa keenyadha jechuudha. Torbeen arfaffaa akkuma kanaa maal jedhama? Dukkana jedhama inni immoo. Torbeen arfaffaa keenya immoo dukkana jennaani jechuudha. Dukkanni immoo guyyoota meeqa of keessaa qaba? Innis guyyoota torba of keessaa qabaata jechuudha. Akkuma torbee sadaffaa jechuudha. Yookiin immoo torbee goobana inni kunis torba of keessaa qaba jechuudha. Tokkoffaan qara areerii jedhama. Lammaffaan qara areerii bal'oo, adula kormaa, adula kormaa, adula ammas lammaffaa irratti jechuudha. Adula jabbii, arbaa gobbaa, arbaa deettii fi garbaa dullattii kanneen jedhamullee of keessaa qabaata jechuudha. Eenyu torbeen arfaffaa keenyaa jechuudha. Torbee arfaffaa guyyoota torba kan inni of keessaa qabatu yeroo ta'u, torbee tokko tokko isaanii kanadha jechuudha. Isaan keessatti gaafa kuni dukkanni meeqa qabaata? Torba of keessaa qabaatedha. Guyyoota torban kan of keessatti qabaate areerii bal'oo, adula kormaa, adula jabbii, arbaa gobbaa, garba deettii fi garba dullattii jedhama jechuudha. Tokko tokko kanaa kan nuti ilaallachuu dandeenyu gabateewwan gubbaatti ilaalle keessatti argachuu ni dandeessu jechuudha. Inni itti aanee jiru dhahaa yookiin immoo haala dhahaa ji'ootaati jechuudha. Ji'anis akka inni ittiin adda bahu yookiin immoo kan ittiin ilaalamu keessatti haala dhahaa keessatti waggaan tokko ji'a 12 akka inni qabaatullee seenaan kun ni kaa'a jechuudha yookiin immoo barnoonni kun ni kaa'a jechuudha. Waggaan tokko ji'oota 12 qaba jechuudha. Ji'oonni kunneenis akkuma guyyoota bakka adda addaatti maqaa adda addaa qabaatu. Fakkeenyaaf akkaataa hidannaa naannolee Gujii jedhama keessatti haalli dhahannaa kun maal jedhameetudha jechuudha. Warreen kaanirraa kan adda isa taasisudha jechuudha. Yookiin immoo haala dubbannaa yookiin loqodaatiin garaagarummaa uumaniitu deemu jechuudha. Isaan keessaa haala Gujii yeroo ilaallu yookiin immoo naannoo Gujiitti yeroo ilaallu ji'oonni kun meeqa isaaniittudha waggaa duraa yookiin duubaan yeroo ibsamu hagayya, birraa, onkololeessa, sadaasa, arraasaa, qaamuu, badheessa, bitootessa, caamsaa jedha. Caamsaa, eebila yookiin eela jedhama. Waxabajjii yookiin immoo akka qooqa naannoo biraatti waxabajjii, adoolessa yookiin oritoo kanneen jedhaman of keessaa qabataa jechuudha. Maaltu ji'oota wanni keessatti jechuudha. Ji'a tokko yookiin ji'a lama, ji'a sadi jennee waamnu keessatti ji'oota 12 kana keessatti jechuudha. Ji'oota 12 kana keessatti naannoo akka Gujiitti jechuudha. Akka Gujiitti hagayya, birraa, onkololeessa, sadaasa, arfaasaa yookiin immoo araasaa, qaamuu, badhaasa yookiin immoo badheessa, bitootessa yookiin bidooteessa jedhu naannoo sanatti caamsaa yookiin immoo caamsaa, eela yookiin eebila osoo sirratii yookiin immoo naannolee kan akka waliigalaa walta waan ta'in jechuudha. Waxabajjii jennu keessatti adoolessa yookiin oritoo jedhamanii of keessaa qabatu jechuudha. Warreen kun haala dhahaa ji'oota 12 keessaatii jechuudha. Haala loqodaa irratti garaagarummaa uumuu danda'u warroonni isaaniiyyuu tokko jechuudha. Inni kan biraan jiini jalqabaa waggaa kan waggaa haaraan itti jalqabu eessarraa ka'a jechuudha. Akka sirna kanaatti hagayyarraa ka'a jechuudha. Hagayya jechuun hagayya tokko dhameetu kan inni waggaa tokkoffaa yookiin immoo bara haaraa jedhamee waamamuu jalqabu jechuudha. Hagayya tokkorraa kaaseetu bara haaraa jedhama jechuudha. Hagayyarraa kaaneetu waggaan yookiin immoo bara haaraa jennee jalqabaa kan nuti waamuu jalqabnudha jechuudha. Jiini waggaa tokko yeroo dhumu immoo eenyutu dhufa? Adoolessatti dhufa jechuudha. Adoolessa akka hidannaa naannoo Booranaatti immoo inni kun hagayyaa haga adoolessaa yeroo kan Gujii keessatti ta'u akkaataa Booranaa keessatti immoo abraasaa kan jedhu yookiin immoo arfaasaa jennu keessatti jechuudha. Amajjii, guraandhala, bitootessa, caamsaa, buufa, waxabajjii, obbora guddaa, obbora xiqqaa, obbora xiqqaa fi sadaasa jedhamanii tokkeetti qabatu. Haala eessaatti? Haala loqoda naannoo
Booranaa keessatti jechuudha. Warreen gubbaatti ilaalle kan Gujii yeroo ta'u, as keessatti garuu kan Booranaati yookiin immoo naannoo Booranaa keessatti waamamsa ji'ootaa yookiin immoo dhahaa ji'ootaa ittiin waamnu ji'oota 12 kan ittiin waamnu keessatti jechuudha. Isaan kun kana fakkaatu jechuudha. Inni kan biraan Oromoon ji'oota waggaa haala urjiilee fi boca baatii irratti hundaa'uun eeggata. Boca isaanii yeroo jennu bocni ishee guddachuu, xiqqaachuu, diimachuu fi addaachuu ishee irratti yookiin immoo walakkaadhaan bahuudhaa fi guutummaa guutuutti bahuu isheetiin kan inni adda ta'uudha jechuudha. Urjiileen kun kan isaan addatanii jechuudha. Akkaataa dhahaa Booranaatti ji'oonni jahan jalqabaa haala urjii irratti hundaa'uun yeroo himaman ja'a kan hafan immoo haala boca isaaniitiin himamu jechuudha. Eessa keessatti naannoo Booranaa keessatti kan isaan ittiin himamanii jechuudha. Ja'a 12 yeroo qabaatu jaha boca isaaniitiin jaha immoo halluu isaaniitiin yookiin immoo bifa isaaniitiin kan nuti ilaallee himuu dandeenyudha jechuudha. Isaan keessatti egaa jalqaba irratti yookiin immoo warreen jalqaba jahan jiranii ji'oonni jahan jiran maal ta'u yeroo dhuman immoo addeessa irratti hundaa'u jechuudha. Addeessa irratti hundaa'uti yeroo himamu fakkeenyaaf ji'a bitootessaa urjii laamii jedhamtu gubbaatti kan ilaalle dabarre jechuudha yookiin immoo ishee jalqabaa yookiin ishee xiqqootti aansee lu'ootti aanti kan argamtu laamii jedhamti jechuudha. Laamii ilaaluu jechuudha. Haala kanaan ji'a caamsaa ammas deebi'ee maal ta'a urjii buusaan kan jedhamtu ilaaluu jechuudha. Ji'a buufaa immoo deebisanii maal jedhu urjii bakkalchaa, urjii waxabajjii, urjii algaajimaa, ji'a obbora guddaa urjii abbaa arbaa gaadduu, ji'a obbora diqqaa yookiin xiqqaasa jennu urjii baasaa ilaaluun maala ji'a dhahatu jechuudha. Kanaatiin Boorana keessatti haala kanaatiin jiinii ji'oota 12 keessaa ja'a warreen urjii irratti hundaa'anii warreen ja'a immoo bifa isaanii yookiin halluu isaaniitiin kan isaan ittiin ilaalamanii adda bahan yookiin himamanidha jechuudha. Haala ji'oota jahan dhumaa addeessaa irratti hundaa'uun ittiin dhahatuuf yoo ilaalle jiini torbaffaan birraadha jechuudha. Ji'a torbaffaa kan jedhanii beekan achi keessatti birraa jechuudha. Yeroo isheen torbaffaa yookiin immoo addeessaa birraa taati jechuudha yookiin torbaffaa irratti birraatu dhufee maal taati jechuudha. Birraa yeroo isheen seentu torbaffaan ishee kana keessatti ilaallaa jechuudha. Egaa sana booddee immoo kan ittiin adda baasan immoo addeessi maal ta'u goobanuu ishee yookiin immoo lixuu isheetiin kan ilaalamudha jechuudha. Bifuma wal fakkaatu immoo ji'a diqqaa yookiin immoo xiqqaa addeessa walakkaa yookiin immoo walakkaa caaluu yeroo isheen baatu immoo ji'a sadaasaa jedhamteetu kan itti isheen himamtu jechuudha. Addeessa nuusatu yookiin immoo walakkaa irraa gadittu yeroo isheen baatus immoo maal taati sadaasa keessatti himuu dandeenya jechuudha. Ji'a arbaasaa yookiin baatii guddaa kan nuti jennu immoo ji'a amajjii baatii giddu galeessaa ji'a guraandhalaa baatii xiqqaa ta'etu bahuu ilaaluudhaan kan inni hidhatamaa deemudha jechuudha. Kanaatiin ji'oota kana tokko tokko ishee ilaalanii himaa kan isaan deeman yookiin immoo kan isaan walitti himaa deemanidha jechuudha. Kanas immoo kan adda baasu ayyaantuudha jechuudha. Ayyaantuu yookiin nama kennaa addaa qabutu walitti bahaniitu immoo yeroo isheen kana fakkaatudha. Gosoota ishee addaa kan ilaaluu dandeenya gurraattiidha. Addaachaa deemtii walakkaan ishee dukkanaa walakkaan ishee niftii haala kanaatiin yeroo isheen nuusin ishee yeroo isheen ifaa deemtudha. Gara walakkaatti yeroo isheen dhiyaachaa deemtu walakkaatti yeroo isheen galaa deemtudha. Yeroo isheen walakkaatti deemaa deemtuu fi ala kun immoo guutummaa guutuu ishee yeroo isheen guutuudhaan iftee jirtudha jechuudha. Guutummaa ishee kan yommuu walakkaa fi nuusa ishee yookiin immoo ruubii ishee gara isheen ruubitti galtee jechuudha. Fi akkasuma addaachuu gosa diimaatti dhiyaachuu siriimti ishee immoo gara gurraachinaa keessa baddee yeroo isheen lixaa jirtuun kan inni himamaa deemudha jechuudha. Haala kanaatiin ji'oota 12 adda baasanii himuu jechuudha. Inni kan biraan guyyaaf ji'a waqtiis ni hedatu kanuma keessatti ilaalanii ture. Waqtiin hedannaa yeroo kan ji'oota haalaa fi amalaan walitti dhiyaatan immoo yeroo isheen haammatamtedha jechuudha. Haalli hedannaa waqtii kunis immoo Oromoo biratti garaagarummaa maqaa wal qabatus wal fakkaatus wal fakkaachuu dhiisus malaa jechuudha. Haala hedannaa kana keessatti egaa waggaan tokko waqtiilee meeqa qaba? Waqtiilee 4 qabaata jechuudha. Waqtiilee 4. Haala hedannaa kanaatti waqtiileen tokko waqtiilee 4 argannaa jechuudha. Waqtiilee kunneenis immoo tokkoffaan hagayya, bona, gannaa fi adoolessa jedhamaniitu adda ba'anii jiru jechuudha. Warreen kun arfan isaaniiyyuu maal ta'aniiru waqtiilee 4 hedannaan kun qabudha jedhamu. Tibba tokko keessatti egaa tibbatti adda addaa yoo qabaataniyyuu tibba hagayyaa keessa ji'oota hagayyaa fi birraatu jiraata. Hagayyaa birraan yeroo sana keessa yeroo jiraatan akkasuma warreen kaan keessattis garaagarummaa himama isaaniitiin yeroo gargar ta'aniyyuu wal fakkaatina isaanii kanaatiin
waqtiileen kun imamaa deemu jechuudha. Akka jalqabaatti hagayya keessa hagayyaa fi birraatu jiraata. Bona keessa immoo ji'oota onkoloolessaa, sadaasa, arfaasaa, dhaamuutu jiraata. Waqtii gannaa keessa immoo badheessa, bitootessa, caamsaa, eebila yookiin eelasa jennutu jiraatu jechuudha. Waqtii kam keessa? Waqtii gannaa keessa jechuudha. Waqtii gannaa. Waqtii waqtiilee isaanii keessatti tokkoffaa mooti hagayyadha. Hagayya tokko keessa kan jiran waqtii bonaa keessa kan jiran waqtiilee lammaffaadha jechuudha. Waqtiilee sadaffaa keessatti waqtii gannaadha. Waqtiilee gannaa keessa sadaffaadha. Ji'oota kana keessa egaa ji'oota eeraman kanatti jiru. Ji'a adoolessaadha jechuudha. Inni arfaffaan ji'a adoolessaa keessas akkasuma maal ta'a jechuudha. Ji'a adoolessaa keessa immoo ji'oota waxabajjii fi adoolessa jedhaman lamaan kanatu jiraatu jechuudha. Kanaatiin waqtiilee waggaa keessaa 4 qabaachuutiin kan inni itti hedatamu yookiin kan inni itti himamaa deemudha jechuudha. Kanaatiin haalonni ji'ootaa himaa jechuudha. Inni kan biraan haala dhahaa waggaati jechuudha. Haala dhahaa waggaan ji'oonni 12 guyyoonni walitti dhufanii torbeewwan walitti daamaniitudha jechuudha. Kan isaan waggaa ta'anii waggaa keessattis egaa haala isaan ittiin hedatan keessaa inni tokkoffaa dhahaa Oromoo keessatti waggaan hedannaa ji'ootaa irratti hundaa'a. Ji'a tokko lamannee isa himnu keessatti kana keessatti hundaa'uutiinidha jechuudha. Kan waggaan murtaa'u yookiin immoo kan inni hedatamu jechuudha. Kanaatiin haala kanaan marsaan ji'oota tokko waggaa tokko ta'a jechuudha. Waggaan haaraan yeroo seenusa haala qilleensa marsaa ji'ootaatiin maal ta'a? Murtaa'a jechuudha. Waggaa tokko kan isaan himanii hedannaa ji'ootaa irratti hundaa'eetudha jechuudha. Haa ta'u malee egaa marsaan ji'oota waggaa bakka bakkatti immoo maal ta'a? Adda addummaa qabaata jechuudha. Fakkeenyaaf akka hedannaa waggaa Booranaatti marsaa ji'ootaa keessatti garaagarummaa ni uumu jechuudha. Yeroo sana keessa akka waggaa hedannaa Booranaa yookiin naannoo Booranaa Oromoo Booranaa keessatti marsaan ji'ootaa Arfaasaa, Amajjii, Gurraandhala, Bitootessa, Caamsaa, Buufa, Waxabajjii, Obbora Guddaa, Obbora Xiqqaa, Birraa, Xicciqqaa fi Sadaasatu waggaa tokko ta'a jechuudha. Eessa keessatti? Naannoo hedannaa Booranaa keessatti jechuudha. Kanaatiin haalli hedannaa waggaa kan inni ittiin himamuu danda'udha jechuudha. Waggaan tokko ji'oota marsaa ji'ootaa keessatti kan inni himamu ta'etu nu tajaajila jechuudha. Kanaan waqtiileen yookiin immoo Oromoon dhahaa naannoo isaa keessa jiranii haala kanaatiin ilaalaa deema jechuudha. Haga ammaatti kan ilaalle kana fakkaatti yoo obsan argu YouTube channel like share subscribe gochuu hin dagatinaa. Galatoomuu